Sa'aa 24 keessaa Qur'aanni daqiiqaa 10 wayta dhabu, haguma Qur'aanni si biraa gatii dhabaa dhufe Rabbiin biraa gatii dhabaa dhufta, akkasumatti gammachuullee dhabaa dhufta, tasgabbii dhabaa dhufta, barakaa dhabaa dhufta. Ofirraan buqqisin chaarjara Qur'aanaa kana, ofirraan buqqisin, haa chaarjessu. Haa chaarjessu kana. Dhakaan kee dafee dhuma jechuudha. Dhakaan wanni dafee chaarjara si keessaa nyaatu hedduu jira maasiyaan. Chaarjara kee dafee dhuma. Kanaaf chaarjii kana itti sakka'i, wanni haga Qur'aana si chaarjessu hin jiru. Kanaaf Rabbi Qur'aana isin haa obaasu. Namni Qur'aana qomaa qabu qomni isaa yoomuu birraadha. Namni Qur'aana Rabbiitiin wal quba qabu. Namni Qur'aana Rabbii irraan fagaanne, namni Qur'aana Rabbiitiin saahiba ta'e. Yuqaalu li saahibil Qur'aan. Guyyaa qiyaamaa yuqaalu li haafizil Qur'aan hin jenne Rasuulli. Nama Qur'aan haffaza hin jenne. Yuqaalu li saahibil Qur'aan. Nama Qur'aanaan saahiba ta'e jedhe Rasuulli. Osoo Qur'aana hin haffazin illee haguma beeytu qara'uun saahiba Qur'aanaa si godha. Haafiza taatee yoo Qur'aana hin qaraane, Qur'aanaaf bakka hin qabne, qoma qofatti tiksitee yoo ka deemtu illee taate, saahiba Qur'aanaa hin jedhamtu. Haafiza Qur'aanaa hin jedhamta, garuu saahiba Qur'aanaa hin jedhamtu. Saahibni Qur'aanaa hangafa irratti ka waan Rabbi murteesse keessatti hojirra oolchu, ka halkan wayta namni rafu ittiin dhaabbatu, wayta namni guyyaa nyaataa oolu ittiin soomu, wayta namni asii achi fiigee kolfee bashannanu, bashannanuu dhoogguufii miti beeki. Inni immoo Qur'aana Rabbii wajjin haasawu. Akka itti bareedu bar atamii qaamonni jismii kee keessa jiru kun marti isaa. Seeliiwwan qaama kee keessa jiru kun marti wayta jecha Rabbii seelii kana uume, seeliiwwan qaama kana guute, ati itti waraabdu akka jarri itti mirqaanan. Muuziqaan dhukkuba. Diraamaan dhukkuba. Fiilmiin dhukkuba. Fiilmii meeqa laaltee, diraamaa meeqa laaltee, muuziqaa meeqa dhageeffattee maaliin keessaa baate ati amma? Rasuulli bar nama Qur'aana qomaan qabne mana onee fi qomti Qur'aana qomaan qabne tokko jedhe, kalbeytil kharib, mana oneen tokkoma jedhe Rasuulli Rabbii bar. Manni one maal of keessaa qaba beektaa? Sharariitii yookiin daarabaaftuu keedhan kana, raacha, hantuuta, dukkana, hin dukkana haka manni one. Mana namni keessa hin jirre tokkoffaa dukkana. Qomni nama Qur'aana hin qabne illee dukkana. Yoo namni keessaa godaane hantuuta itti gala, amatu itti gala, awwaaldugeessa itti gala, waraabessatu itti gala, jinnitu itti gala, shayaaxiinni keessatti wal gaha jechuudha. Kanaaf qomni Qur'aanni keessaa bahe waytuma san bakka bu'a. Sareeleen achi keessaa duttu, sareen muuziqaa qoma keessaa duttu, sareen hamii fi jecha tartiiba hin qabnee fi waan fedhan haasahuu qoma kana si guutu sun, dhukkubni, cancanni, dhoqqeen qoma si guutu sun bakka bu'a. Doktor Aayid Alqarnii waan jedhe, birciqqoo keessaa yoo bishaan gad naqan qilleensa bakka bu'a jedhee bara. Al-uquulu kal-huquuli jedhan, qalbiin namaa tun akka lafa bishaan qabduuti. Yoo garbuuf qamadii itti hin facaasin oorruun qoree biqilchuun isii, dobaa biqilchuun isiin oolu abadan. Kophaa taa'uu, hojii malee taa'uu hin beektu. Kanaaf yoo qomni kee kun Qur'aanaan hin qabamin waan birootiin qabama. Qomni kee kun yoo Qur'aanaan hin shaagalamin waan birootiin shaagalama. Muuziqaan agarre, wanni haga muuziqaa mataa namaa dhukkubsu hin jiru bar. Dhukkubaa bar muuziqaan dhugu. Muuziqaan wantoota itti yaalan jettee saayintistoonni yeroo ammaa dubbatan. Chaayinaa keessatti qorannoo daa'imman dhalatte yeroo itti azaanan dhiiga isaanii akkaataa dhiigaatti dhiigni itti gammaduu fi qaamni namaa kun itti gammaduu fi wayita muuziqaa itti godhan qaamni namaa kun akka itti walitti butamu. Qorannoo Chaayinaa keessa gaggeeffamee jira. Seenaa dubbisaa. Qorannoo addunyaa keessa jira. Addunyaanuu amma nama muuziqaa dhageeffatuu fi Qur'aana dhageeffatu wal biratti seelii isaa irratti, dhiiga isaa irratti, morgaa isaa irratti maaltoota akka jijjiiramu addunyaa waan lafa keessa qabdi har'a. Waan akiraatii miti, waan duniyaa gubbaa jiru. Waan wal soban illee miti, waan namni hunduu seenee qoratuu danda'u. Kanaaf namni yoo Qur'aana irraa fagaate maal ta'a beektaa? Waan isan galchineen dhama'aa oola. Irri hedduun nama irraa addunyaarra jiruu kun waan isaan gallee fi waan isan galchine keessa oola. Hedduun namaa osoo waan isa galchuu fi waan isaa galu qofarraa haasaye qaata haasaa. Amala tiisisaa bakka hin waamamne hunda dhufanii irra qubatuun, akka saree ajandaa, akka saree raqa hundarraa dutuun, namni Qur'aana Rabbii irraa fagaate raqa saree, akka saree raqa hundarraa duta. Akka waan addunyaan affeertee dhimmi inni irraa hin haasofne tokko hin jiru. Gizee addunyaan yeroo kun waajjira ministeera fayyaati miti, ati waan fayyaa gizee hunda si rakkisaa oolu. Ati ministeera dinagdeeti miti kan yeroo hunda waa'ee doolaaraa hordofaa ooltee mataan si dhukkuba. Haga jiruu teetii qofa irraa fudhu. Walaa tansa nasiibaka mina duniyaa. Haga nasiiba keetii, qooda keetii duniyaa tanarraan dagatiin fudhu, nasiiba kee, gosa kee, qooda kee. Sani achitti ati paarlaamaa keessa hin jirtu, namni sagalee kee dhagahu hin jiru. Wanni yeroo hunda siyaasarra haasoftuufati. Dhalli namaa siyaasaa qofaan hin jiraatu, obboleessoo, mallaqaan jiraata. Hawaasummaan jiraata. Barnootaan jiraata namni. Yeroo hunda dhimma siyaasaa ajandama uumuu, guyyaa hunda ajandaan asii achi kun akka waan saree beeloftee teessu jidduutti foon darbanii irratti wal fixee kun achii waceese. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Gafla akkamii keessa seene namni? Qilee akkamii keessa seene namni? Hayaa fixatee akka waan kophaa addunyaa tanarra jirutti waan lubbuun isaa feete haasa'ama. Yeroo ammaa namni tartiiba fixatee, qaanfii wanni jedhamu, safuu wanni jedhamu uummata keessaa bahee, akka waan addunyaa tanarra kophaa jiru, nam tokko isan dhageenye, akka waan mukarraa yookiin dhakarraa dhalateetti, akka waan biyya hin qabne, akka waan gosa hin qabne, abbaa fi haadha hin qabne, nam isa jala qaanfatu hin qabnetti, wayita dubartiin dhiirras gubbaa bahee akka lubbuun isaa barbaaddetti haasa'u. Kanaa ol salphinni maaltu jira? Nama Quraana irraa fagaate akkana ta'a. Har'a yoo haadhaaf abbaa keetiif illee bakka dhabde, ilmoo sirraa bahuu deemtu jira. Ilmoo sirraa baatu immoo maal akka ta'u deemtu hin beektu. Yookaan Rabbiin aalima sirraa baasa ka borsitti qaanfatu. Haadha akkamirraa dhaladhe jedhee. Abbaa akkamirraa dhaladhe jedhee. Mootii sirraa bahuu taa'a yookiin ka biyya bulchu. Barri bara viidiyooti, bara kaameraati, barri bara teknooloojiiti. Ilmoo akkasii sirraa bahuu taa'a akka bor Abuu Aswad Addu'alii jedhamee. Dubbii tana na dhageeffadhaa. Abu Aswad Addu'alii jedhanii, gaafa Rasuuli Rabbii dhalate ergaman dhalate inni. Garuu eega Rasuuli duniyaa irraa deeman amane. Sahabaan taane maqaan isaa. Haadha ilmaanii filuun guddisa ilmaanii keessaa tokko. Har'a isiin har'a akka feete taate tun, inniin akka fedhe tahe ka waan salphina jedhamu hunda fudhatee gabbahe kuni, ilmoon borirraa dhalattu eessa seenti? Eessa abbaa isi seenti? Waan tartiiba hin qabne ka waan fedhe akka lubbuun isaa feete irraa haasa'u kana. Namni Quraana Rabbii irraa fagaate akkana ta'a. Namni Quraana Rabbii irraa fagaate dhimma gandummaatiin faalama. Obboleessoo, gandummaa jechuun maal jechuu beektaa? Quba shanan kana. Qubni shananuu maqaa gargaraa qaba. Hiddi isaa immoo tokkocha, dhiigni isaa. Ijoollee abbaan tokko ijoollee 12 qabaa jennu. Hunda isaaniitti maqaa gargaraa moggaase. Tokko Huseeni, tokko Abdulqaadiri, tokko Jamaali, takka Samiiraadha, takka Fooziyaadha. Ijoolleen tun maqaan jaraa gargar ta'eef jarri gargar jechuudha? Maqaan jaraa gargar ta'eef jarri gargar jechuudha? Abadan. Ijoolleen tun takka. Jimma, Wallagga, Boorana, Arsii. Biyyoo wantoonni maqaa dhoynu kun bar maqaa lafaati malee maqaa lafeeti miti. Harka kana, harki kun shanii maqaa gargaraa qabaa, hiddi isaa tokkocha. Garuu waan maqaan isaa gargar ta'eef harki kun gargar jechuudha? Qubni kun. Waan ummata sakaalee bara kummuu hiyyummaa keessatti ummata kuffisee, boolla keessaa ummata baasuu dhoggee, bara kamuu mata duree gabrummaa jedhamu ofumarratti haasahuu. Fardi hidhaa bare jedhan, gaafa hidharraa hiikanillee waan hidharra jiru sehee achuma dhaabata jedhanii bar fardi hidhaa bare. Fardi hidhaa bare yoo hidharraa hiikanillee achuma dhaabata jedha, waan hidharra jiru sehee. Waan gabrummaan nama gootu keessaa tokko maali beektaa? Summiin gabrummaa wayita marfeen isii, dhukkubni isii mataa nama seenee mataa ummataa keessatti hafu, tokkoffaa hayaa qaanfii fixataa dhufa namni, amala badaa, ummanni amala badaa dhufa. وإذا أصيب قوم في خلقه، أصيبت قوم في خلقها، yoo ummanni tokko amala fi haalaaf amala isaa keessatti karaa gadi dhiise, dukkaana dhaabii ta'ziyaa taa'iif jedhee bar du'e ummanni sun osoo jiru. Ummanni amala gad dhiise, ummanni tartiiba gad dhiise, ummanni safuu gad dhiise. Har'a sabaaf sablammii Itoophiyaa keessaa eenyu har'a yoo lakkoofsaan keenya afaan nan jedhu safuu cabsuun, waan lubbuun feete akka barbaadde haasahuudhaan, beekaa ka xiqqeessu, hayyuu biyyaa ka xiqqeessu, nama waggaa 90, waggaa 100 ummataa dalage, ka jiruu isaa guutuu fixee arrii kan itti baase. Guyyaa tokkotti mataa isaa gaggaragalchanii arrabsan. Guyyaa tokkochatti nama waggaa 90 80 jiru isaatti fixe. Ka manni inni keessa galu balbala hin qabne meeqa, hayyuu meeqaatama. Ka jiruu isaatiif, jiruu ummataatiif jecha jiruu isaa hunda wareege. Arrabsanii, maqaa isaarraa fuudhanii xiqqeessanii, ummata akkamiitiin gizee tokko tokko nama dhiba. Moo warra mallaqni kafalamee fi waan kana dalagu jiran duuba ummata kanan ta'in, ka amantii kanan ta'in, ka waan akkana dalagu jira moo, warri wayii mallaqa kafalamee wanni waan kanarra dalagaa jiru jira moo akkam? Hinafuu namni biyya sabaaf sablammii 80 olii wajjin biyya kana keessa jira nuti. Sabaaf sablammoota kana keessa saba tokko yookiin lama qofa kan hayyuu isaallee, qeeysiin hin hafu, aktiivistiin hin hafu, artistiin hin hafu, sheeyin hin hafu, aalimni hin hafu, mootummaan hin hafu, kulli mataa gaggargalcha. Nama harka irraa nyaate nyaatu jechuudha, harka irraa nyaate kana nyaatu. Nama harka irraa nyaate nyaatu kaleessa. Kanaaf namni yoo waan dhufeef kaayyoo hin qabne, namni yoo hojii hin qabne, tartiiba hin qabne, seenaa maaltu na eeggataa, dirqamni kiyya maali, maal hojjechuu qaba, dhaloonni kun maal narraa fudhachuu qaba, maal duniyaa tana gubbaa dhiisee deemaa, yoo harkaa badde namni dhoqqee akkanaa laaqa, namni waan akkanaa walii gad oofa. Kanaaf ilmi namaa yoo waan feete gooteef illee dhugaadha galatan beeku, galata siin godhu. Nama ammaa fa'a galatan beeku. Galata namaa irraa eeguudhaaf waa namaan godhin, Rabbi irraa galata eeguuf waa namaa godhin. Ballatu balbala namaa dhadhahee, abbaa manaa itti gabbahee, maal taate jennaan, ni rakkadhe jennaan, nahe. Fuudhee mana ol seensisee nyaata funyaanitti, ijattii miti, funyaanitti urgaa'u fuudhee jala kaa'ee, nyaadhaa jedhee. Haati warraa gabbaatee, innuu ballaadha, bareedina nyaata kanaan argu, maa nyaata akkana bareechitee jennaan, yoo inni arguu dhabeellee Rabbi arge jedhe. Yoo namni waan ati taate, waan ati ummataa taate, ummataaf dalayde si arguu baatellee Rabbi arge jedhe. Namni ammaa galata hin beeku. Osoo ati warqii aftee fi lafarra warqiin ijanna ifee na jalaa kaase sin jedhaa bara. Osoo ati nama tokko aduu keessa taa'u fiddee xilaa irra qabde, ho'a aduu saniif xilaan irra qaben jedhu, vitamin D na dhoogguufi jedha, vitamin D aduurraan argadhu. Isa na dhoogguufi xilaan irra qabe malee aduun akka nan gubneefi miti sin jedhu. Galatan eege. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Rasuulli Rabbii illee عليه الصلاة والسلام, namni Rabbiin hin galateeffanne, namni nama hin galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu jedha Rasuulli. Maaliif akkas jedhan beektu? Namni xiqqaan galateeffanne guddaan galateeffatu jechuudha. Dubbiin karaa gabaabatti. Kanaaf qabsoo ummataa gootu, wareegama ummataa kafaltu, guyyaa tokko ummanni naa kafalaa, birriidhaan naa deebisaa, badhaasa wayii naa kennaa, waa natti uffisaa, mata duree saniin hin dalagin. Daldala malee sun siyaasaa qabsoodha, qabsoo miti. Qorsoodha. Qorsoo funaanuu, qabsoo jalaan qorsoo funaanuudha malee, daldala malee waan akkasii san hin eegin. Ofii isaatii ummanni jaalatee osii godhe, yaa marhaba, qeebale. San dharra'aa, san kajeelaa, waan an dalagu, waan haasa'u irratti ummanni harka naa kafala mata duree jedhu hin dalagin. Hin dalagin. Namni bishaan si obaasee bor dhiiga si keessaa gad naqa. Saambusaa fi shoorbaa takka yoo si obaase guyyaa tokko si keessaa gad naqa, afaaniin si keessaa gad dachaasa, dhiiga funyaaniin si deebisa namni. Dhalli Rabbi qofa ka waan sii kenne sirratti dagatu.